Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Galatooma ulfaadha jajjabaadha. Namni hedduun itti fufii sirree dhiirtaa naan jettan galatooma. Arrallee waan jaha qabeetiin isiniif dhufe. Waan jahan kana namaaf saayibaaf geeleedhaaf nama jahan kana yoo qabaatte nama jahan kana hanga umurii teetiitti irraa fagaachuudha qabda. Anaatu isin jee. Sheer godhi. Sodaa takka malee. Takkaffaa. Nama Atii wajjin turte yeroo takka yoonii fi namni tokko karoorri kee tokko si hojjechuu dhabe karoora jijjiirrattee karoora itti dalagu jirtu kana abalu ay ati ni jijjiiramta kaa waqa duraanii sanii miti akkam taate geelee siin jetti geelee jijjiiramta kaa maal taate bara kana battee siin jetti namni kun ni jijjiiramta akkuma duraanii sanitti ati jireenya kee kan hin jijjiirre keessa turi nama siin jechuu barbaadu nama kanarraa fagaadhu lammaffaan nama si xiqqeessu Hiriyyaa tee birattis taatee faamilii kee birattis taatee nama si xiqqeessu. Yeroo fedhattuu taanaan nama akka meeshaatti si fayyadamuu fedhu. Bes nama si xiqqeessu irraa fagaachuu qabda. Sadaffaan nama nama si ganu. Nama si ganu jechuudha. Nama si ganu jechuun nama si kaatu. Nama bas hogga si bira jiru suma fakkaata hogga si bira kutas nama bira fakkaata. Alaa kulli haalatti nama si ganu irra fagaachuudha qabda. Nama si ganuu barbaadu yoon ifi jala garte irraa fagaadhu. Anaatu siin jee. Sadaffaan nama yoo saahiba taates yoo girii taates yeroo ati waa qabdu nama si jaalatu yeroo ati waa dhabde nama si jibbu. Nama kana as ta'ii biyyaas ta'ii hanguma feete utaanaan irraa fagaadhu. Namni kun jiruu ta'e hin fadhu. Anaatu siin jee. Meeqa isin deesse? Afur. Shanaffaan nama ana ana jiru. Ana malee namni waan beekuu kalaas. Ati maal beektaa naa waa beeka. Dubbii ta'e fudhatu sirraa kalaas. Alaa kulli haal dhibbaa dhibbatti yoo ati yaada tokko dhiyeessiteef laa yaadni kee kun hin taane kiyya kanaa ta'a jee yaada kana siif fida. Yoo gilee ta'e taates laa gilee akkasii miti kiyya kanaa ta'a siin jetti laa. Dirqama yaada namaa fudhachuu qaba namni. Yoo fi namni yaada kee fudhachuu dhabee ta'u dirqama nama akkatti si gadhee si gabbulchuu barbaadu ta'e irraa fagaadhu. Jaffaan nama gaafa inni rakkate rakkoo isaa baafte. Gaafa isa san rakkoo isaa baafte deebi'ee namni sun wayii naa godhe jeetillee si yaadne ati waa godhuu san irra hin barbaadin garuu nama si yaadne jechuudha. Abaluun kun bara akkas naatee jee nama galata siif hin galchine. Namni namaa galata hin galchine rabbiifillee galata hin galchu. Anaatti isin hin jee kana. Waan jaan kana silaa gaa babal'inaan isin hima tiktookii yaadana fixachiisu hordoftoota kiyya jaalatama kabajamoo yoo viidiyoon keessanitti tole nu jajjabeessaa na hordofa keessaniif galatooma. Bay baay.